Ashamaa kam jirtu hordoftoota kiyyaa ni jira galata rabbii. Mee akkam isin jirtanii nagaa keessanii baga jiraattanii viidiyoo irra caaltuun hojjette. Viidiyoo daqiiqaa 3 moo akkamiiti viidiyoo sana jalaa koomentii dubbisaa oole. Ani yeroo baay'ee koomentii namaa dubbisa. Maaliif beektanii namoota viidiyoo hojjetan caalaan dhugaa dubbachuuf namoota koomentii barreessan hordofuu jaaladha. Maaliif kan viidiyoo hojjetanirra warra koomentii barreessu itti yaade barreessa waan ta'eef achi dubbisuu deeme koomentii dubbisuu deeme caaltuu mata dureen ishee barreeffamni ishee maal beektanii namoonni yuutuubii bitachuu barbaadan keessa na dubbisaa yuutuubii hin gurguraa itti himte garuu koomentii achi jalaamoo maal beektanii caaltuu maal taate baay'ee rifadhee onnee kun na cabee lubbuu maal taate wayyoo maaltummoo maal ta'e akkam taate bakka koomentii bakkasii bicha koomentii boosuuf ashaangullitti boosuuf bakka abdiisi kutachiisa beektanii koomentii jala mee deema ilaala viidiyoo daqiiqaa 3 bicha hojjette mucaan namoonni yuutuubii bitachuu barbaadan keessa na dubbisaa jum'aa mubaarak baga guyyaa jum'aa kabajamaa kanaa keessa baga walumaan geenya maasalaama chaao aga sagantaa biraa walitti deebi'utti sokkite እና koomentii fi viidiyoo walaalachuu dide maal godhe beektanii viidiyoo achumarra ofii aggeeffadhe isuma itti qoyi uummanni akkamittiin sammuu ishee keessa mismaara qulfii wayii bananii arganimoo maal hojjettimoo viidiyoo kabiraa jala barbaade hima boo bakka koomentiin dhugaa rabbii mee kijiba kiyyaa achi jala deema jala dubbisaa dhugaa rabbii hima boo bakka lubbuu maaltummoo maal ta'e lubbuu akkamiimmoo taate qoyi ani wanti na dhibe tokko hundaafuu namoonni yuutuubii hordofan baay'insi isaanii unuma warra biyya arabaati dhugaa rabbii warra biyya viidiyoo ani amma yuutuubii kiyyaa takka jala beektanii yuutuubii keessa takka baay'een keessanii beektanii isa jala namni Itoophiyaatti nama hordof nama afurmoo akkami sinigale kanaachi naannoo nama kuma ku afurii akkamii dhugaa rabbii biyyuma arabaati kanaafu amma maal sin jechuu barbaade beektanii caaltuun fayyaa isheeti nagaa qabdi mucaan nagaa qabdi ittiin boo'ina nama nagaa jiraatu nama jireenyaa fi nagaa jiraatu ittiin boo'ina muktaartu irratti fuudhe muktaarii wallee maasalaama ciqici yeellam garuu amma waa isinitti himuu fedhu dhugaa rabbii yeroo baay'ee ijoollee kaan rakkataa gargaaru ijoollee biyya arabaa kan boo'u ijoollee biyya arabaa kan waan feetu ijoollee biyya arabaa qoyi rakkoottoo boohaa ishi rakkoottoon boonya rakkoon qabu gaafa namni wallole abbaa manaa gaafa haati manaa gaafa adda bahan unutu booha abbaa manaa haati manaa gaafa wal fuudhan unutu gammada haanuma namaa jiraanna jechuudha umurii keenya guutuu warri viidiyoo jennu sanuma namaa jiraanna ana waggaa lamamoo akkamii saayidoo jiraachaa ture anuma saayidoo waggaa dura saayidoo fi eenyuun ture saayidoo wabii eenyuun jechaan ture yuutuubii kanarratti namoota baay'ee ture ooshee kanafaa ayyuu kanafaa waliin ture beektanii maaliif jedhee waa'ee masaanii yaaddaa ture kana jechuun rakkoon keenya maaliif beektanii warri biyya arabaa kun waa'ee namaa rakkanna yeroo baay'ee waa'ee nama bakka yoo namnillee fayyaa qabaate nama sana abbooje qoyi abaarsa wayiitu gadi bu'e moo abaarsa qabdamu maal taatanii mee kan manaa barreessa dhugaa rabbii rakkoo maali ka fayyaattis du'aattis jiraattis nu boosisu mee jechuun kan bu'aa ishi kan nama boosisa ishi nama boosisuu miti garuu mucaan irra viidiyoo nagaa hojjette akka nagaa qabdu sinitti himte sinirraa badee jira garuu nan deebi'aa jette maaltu boo'icha fideme mee achi jalatti rakkoon boo'icha sinitti fide maali kana bicha naa barreessa jechuun tarii natummoo sammuu kootu xiqqoo wanti ta'ee waan isheen jettu wallaalee jedhees immoo 3-4 deddeebi'ee dadhabe hin jiru naguma odeessite jechuun hundi keessan amma dhugaa rabbiin na cala namni caaltu jaalata jedhee yaadu maaliif yaada hedduu waa hedduu isheerraa barannee amala qabeetti tasgabbooftu hin beekaa muktaariif jechas immoo akka mataan isheen hukumne hin beekaani achi galgalee hin beekaa jechuudha maaliif jibbiteef osoo hin taane nama yoo jaalatillee yoo jibbellee nama caaltuurraa hin beekamne sigalee waan hundumaa nama okfatee deemu jechuudha irraan beekamu bakka zanaafataa itti deemti waan takka waan irraa beekamu hin jiru jechuudha kanaafuu isheen jireenya ofii nagaa jiraachaa mucaa ofii guddifachaa gaafa muktaar lole qaxaqaxee ofirraa deebisaa haadha manaa muktaarillee ofirratti lolee ofirraatti deebisuu jirti garuu namni as gidduutti rakkate koomentii lubbuu maal taate lubbuu waynee maaltu mudate qoye agamma rakkoon keenya maaliif koottaame ijoolleen biyya arabaa kun walillee gorsina jechuun waa'ee namaa iyyuu malee dinne amma fakkeenyaaf caaltuun nagaa kooti fayyaa kooti jettee sokkite viidiyoo jettee sokkite mucaan viidiyoo daqiiqaa 3 namoota yuutuubii bitatan bichaa gorsitee deebite
egaa machi jalatti boossanii gama anillee boo'a jedhee waan jedhee boo'a wallaaleen deebide nagaa irratti ka innaa mee isiniifoo eenyutu boo'aa ijoollee biyya arabaa karakkataas gargaartan du'aas fayyaas ka gargaarta wajjin boossanii isiniifoo duuba namni boo'u jiraayi anna dhabe nama naa boo'u dhugaa rabbii mee isiniif jiraayi yoo jiraate bakka isaanitti hima lookshinii isaan naa ergaa isiniin jechuu barbaada asumaan irra caalaan keessan namoonni akka caaltuun fakkeenyaaf caaltuu winaariin caaltuu waa ofiin go'iin caaltuu waa akkasiin ta'in caaltuu kanan ta'in sanan ta'in ka jettan illee ni jirtanii jechuudha koomentii marraa jalatti caaltuu akkasiif hin go'iin muktaareef jettee dhiirri isa malee hin jiru ka jedhes immoo ni jira. Namni tokko gaafa ati mana abbaa manaa wallole ati immoo fin ajjeesin ati immoo abbaan manaa isa malee hin jiru ati immoo isa dhiise ati mana namni akkas maal jechuu isaati beekta deemii of ajjeesi maa jiraata akkas jechuu isaati walumaa galatti sii galee fayyummaa nama sanaa jibbuu jechuudha dhugaa rabbi sirriitti uummanni keenya faallaa odeessa bara fayyummaa nama sanaa jibbuu namni sun irratti fuudhe maaf jiraata maa of jajjabeessaa maa of hin ajjeefne akkas jechuudha bara. Ati immoo muktaar akkasii godhe miti isa malee irri hin jiru isa malee qabeexxoloon hin jiru eeyyen isa malee irri hin jiru eeyyen abbaa manaa ishee ganamaati abbaa mucaa isheeti isa malee irri hin jiru sinii galee isa beekuuf abbaa manaa ganamaa jechuun ka ganama itti heerumtee fi ka lammata itti heerumtu walii gargarii jechuudha sinii galee walii gargari amma caaltuun aartus gubattus zim waan hundumaa zim. Viidiyoo hojjetti mitiira viidiyoo hojjettu sana muktaar akkasii sana akkana muktaar kana na balleesse kana himatti haa himattuyyuu malee guyyaa tokko caaltuu miidiyaarra bahee boossu agartanii caaltuu fi haadha manaa reedii isaan lama miidiyaarra bahe maashaallah rabbiin ija hamaa isin irraa qabu dhugaa rabbi isaan lama miidiyaarra bahee boo agartanii abbaan isaa fuudhe amma fakkii miidiyaa kana laala namoonni baay'een abbaan manaa konya irratti bu'ee waynee balaachoo jedhe booni bakka namoota baay'ee miidiyaa keessaaf ammoo bara kana immoo faashinii ta'e kunis abbaan manaa kuffuu ijaa kunis abbaan manaa kuffuu ijaa kunis hima boondu abbaan manaa haa fuudhu habiibti caaltuurraa fakkeenya fudha warri boosa illee caaltuurraa fakkeenya fudha afaan bantaniin boo'ina miidiyaa kanarra wantiin illee eenyu maqaan ishee haati manaa Sa'idoo eenyu maqaan ishee Sumayyaa illee nama fakkeenyaa miti. Inki jibdu warri koomentii maal jettan beektani Sumayyaa jabdu goota keenya Sumayyaan kilooreksii nu gaettee boosse gaafa sargii aareeyyu baraadha dhugaa rabbi gaafa sargii Sa'idoo maal goote beektani diraamaa akka diraamaa haa gootu inni goyettee iyyuu haa iftu iyyuu malee aartee jirti garuu namni akka caaltu maashaallah hin jiru. Kijiba kan miidiyaa kana hin jirtu dhugaa rabbi dubartii akka caaltu hin obsiti baqa waan hundumaa hin obsiti baqa maashaallah. Dhugaa rabbi rabboobsa akka ishee naaf haa kennu dhugaa rabbi ijaamaa irraa qabu kanaaf maaliif isin hojjechuu barbaade beektanii viidiyoo waan boossaniif adii tokko immoo maaliif beektanii warri koomentii kun viidiyoon dhaggeeffatan rakkoon isaanii amma mata duree namni tokko gaafa mata duree waa barreessu ani abaluu wajjin har'a warreebee wal ajjeesee abbaa manaa koo akkasitti akkas ta'e jee barreessa mata duree uummanni mata duree sana ilaalee rabbi isa haa fuudhu dhiirri isa malee jiru rabbi akka isa haa godhe koomentii tak godhee biraa tokko ka mata duree fi ka tampileelii fi ka ati viidiyoo keessa galtee dhaggeeffattu walii gargari amma fakkeenyaaf mata dureen caaltuu illee nama rifachiisu maaliif yuutuubii moo bitachuu jira jechuudha nama rifachiisu waan nama rifachiisu hin qabu garuu ka achi jala jiru innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun maaliif dhugaa rabbi innaa akkasii muktaar jaartii isaa lammaffaatti fuudhu itti namni itti gammadee hin jiru garuu dantaa isaati. Ergi caaltuun akka tuuf jajjabeessite nuti immoo jajjabeessuu qabna jabaadhu caaltiyyee akkasii mucaa kee guddifadhu yuutuubii kee hojjetadhu viidiyoo kee hojjetadhu jettanii jajjabeessuu laayikii gochuu fi sabiskiraayibii sheerii gochuu fi malee otoo ta'e hin boossanitti itti boossanii waynee isin hin boonye beekaa boo'a shaangulliti garuu nama sana boossisuuf deemtan inni waan akkasiin goyina dhugaa rabbi mucittiin akka isheen boossu akka isheen of ceebbitu hin godhiina jechuudha kanaaf.